Firiin qormaataa biyyaalessaa seensaa yuunivarsiitii sadarkaa biyyaatti qabxii olaanaa tokkoffaa fi lammaffaa barattoota Oromiyaatu galmeesse. Milkaa'ina argamaa jiru kana itti fufsiisuu fi hunduu tumsuu akka qabu biiroon barnootaa Oromiyaa dhaamee jira. Beezaabii gabaasa dabarataa qaba. Firii qormaata biyyaalessaa bara 2010 kan seensa yuunivarsiitii ba'een sadarkaa biyyaatti qabxii guddaan galmaa'e. Qabxiin kunis 649 yoo ta'u barataan qabxii kana galmeesse Caalaa Adaaneeti. Mana barumsaa bultii addaa waldaa misoomaa Oromiyaa damee Adaamarraa. Barataa Caalaan qabxii kana kanan galmeesse barumsa koof xiyyeeffannaa kennuuni jedhe. Erga mana barumsaa bultii addaa waldaa misoomaa Oromiyaa galee wanti hojii biraa hojjennu hin jiru barumsadha, barachuudha, qo'achuudha. Kanaafu barumsa irraa gara biraatti deemuu hin jiru, hin qo'annaa, gareedhaan wal gaafannaa fa'a. Keessumattuu immoo dorgommiin ijoollee faana waan jiruuf, miirii dorgommii waan jiruuf barataan hin taa'u, hin hojjeta. Barsiisonnis xiyyeeffannaa addaan barattoota isaanii barsiisaa turuu barataa Caalaan himeera. Barsiisonni koo achuma jiraatu akka abbaatti, akka obboleessaatti nu gorsaa yoo sirriin taane akkamitti akka hin qo'annu. Yeroo dura galu immoo chaalenjii baay'ee jira ture, maatii irraa deemne fa'a. Barsiisonni shoora guddaa qabatanii barumsa injiniringiidhaan eeroospeesii injiinar baradhee biyya koof waa tokko bu'aa buusuun barbaada. Abbaan barataa Caalaa obbo Adaanee Dheeressaa bu'aa mucaan isaanii galmeessetti hedduu gammadeeraa jedhan. Baay'ee gammachuu guddaa natti dhagahame. Mucaan kun qabxii kana fiduusaa akka magaalaa kanattis, akka biyyaattis, akka naannoottis qabxii kana fiduunsa baay'ee gammachuu guddaa natti dhagahame. Miira natti dhagahame kana jedhees ibsuudhaaf jecha ittiin naanqatachuudha. Mucaan isaanii barnoota isaan akka cimu deeggaraa akka turanis dubbataniiru. Daayireektarritti aanaan mana barumsaa bultii addaa waldaa misoomaa Oromiyaa damee Adaamaa obbo Abbabaa Zawudee bu'aan argamee hojii fi dhamaatii guddaan dhufee jedhan. Hojiin kun egaa salphuma jedheetti miti kan dhufe. Xiyyeeffannoo hoggansi barsiisonnii fi hojjettoonni barattoonni kennaniin ifaajii guddaadhaan xiiqii keessoo warreen gaddaa keessa galuudhaan qabxii dhufeedha. Bu'aan argame akka itti fufuu bara 2011 xiyyeeffannaan hojjetamaa jedhan. Hoogganaatti aanaan biiroo barnootaa Oromiyaa obbo Efreem Tasammaa qormaata biyyaalessaa bara kanaan sadarkaa biyyaatti qabxii tokkoffaa 649 fi lammaffaa 647 Oromiyaatu galmeessee jedhan. Qabxii guddaan kanaan dura ture 639. Bu'aan kunis qindoomina qooda fudhattootaa barnootaan argamee jedhan. Bu'aan barnootaa gaa kan argamu ifaajii qooda fudhattoota baay'eeti. Qooda fudhattoota kana keessaa sarara jalqabaarra warri dhufuu qabanii barattootaa, barsiisotaa, maatii barataa sanaa. Jarreen kun baay'ee murteessoodha. Qabxiin barataa akka ka'uuf hojiin isaan hojjetanii baay'ee olaanaadha. Hojumaata geengoo qulqullina barnootaa hojiirra oolchuunis bu'aa argameef kan gumaacha ta'uu himaniiru. Geengoon qulqullina barnootaa sadarkaa adda addaa qabu. Geengoo qulqullina barnootaa qaxaleewwanii barataa qaxalee, barsiisaa qaxalee, hojjetaa qaxalee geengoo qulqullina muummeedhaan gurmaa'anii kan hojjetan geengoo qulqullina barnoota bu'uuraa jennee ijaarre barattoonni fooyyee qaban barsiisonnis immoo akkuma kana. Barnoota irratti fedhii addaa qaban hawaasa isaanii jijjiiruu barbaadanii gurmaa'anii milkaa'ina barnootaa akka fidanii fi hojiin hojjetame milkaa'ina jechuu dandeenya. Nageenya manneen barnootaa mirkaneessuu keessatti gaheen qeerroon gumaachis bu'aa buusuu himan. Bu'aa gama barnootaan argame itti fufsiisuuf hunduu tumsuu akka qabu dhaamaniiru. Barnootaan milkaa'uu jechuun waa hundaan milkaa'uu jechuudha. Egeree ofitti amantee qabu, uummata isaa beeku, ofii isaa beeku, biyya isaa immoo gara fuulduraatti tarkaanfachiisuu danda'u uumuun kan danda'amu yoo barnoonni milkaa'edha. Barnoonni yeroo milkaa'u siyaasni keenya milkaa'a. Barnoonni yeroo milkaa'u dinagdeen keenya milkaa'a. Hawaasummaan keenya, aartiin keenya, ispoortiin keenya waa hunduu milkaa'a jechuudha. Kanaafiyyuu uummanni keenya kana beekuudhaan xiyyeeffannoo adda kennuufii qaba barnootaaf.